Jawaar Mahaammad diina Oromooti, diina Itoophiyaa. Leencoo Lataa fi Daawud Ibsaa irraa adda baasee hin ilaalu. Ilmaan Sokkoo Mandoo yoo ilma Oromoo ta'e ilma Sokkoof Mandoo ta'e of duuba deebi'aatii Jawaar Mahaammad qoradhaa. Hin bar nama hin seensisu bilbilli kiyya. Mee seenaa wallaahi har'a har'a waan gaarii dubbachuuf jedha nama wayiitiin na aarsee ennaan dhufe rabbi liifi dhiiseera jedha kakadhee tureeyyuu liifi irra seenu jedhee har'a garuu waan na aarse nama guddaa jedhanii guddaa guddina hin qabne ani indoo rabbi tuqeellee hin beeku namicha isa tuquufillee hin barbaadu jedha qara jechuudha rabbi dhugaa nu haa dubbasiisu nama guddaadha abbaa kiyyallee hin ta'anii Mee share walii godha rabbi mee seenaa rabbiifu ani har'a nama nama tuquu qeequu barbaada isinii galee nama tuquu fedha. Har'a nama tuquu fedha rabbi dhuguma isiniin jedha nama tuquu fedha seenaa mee ani garuu An nama Jawaar Mohaammed tuqu hin jaaladhu beektanii. Ufii kiyyaallee isa tuquu hin barbaadu. Nama Jawaar Mohaammed arrabsu hin barbaadullee hin fedhullee hajaa isaallee hin qabu. Jawaar barbaadu maal duriyyeemi maal amaaraami amaara akka isin jettan waan fedhe haa ta'u Oromoof hojjateera Oromoo bilisoomseera Oromoo bakka kanaan ga'eera waanuma fedhe haa ta'u jechuu Jawaariin. Jaarsi tortoraan rabbiifu iddoo nama guddaa arrabsanii mi anatu arrabsa abbaan barbaadde waan barbaadde naan jedhe dhimma mataa keetii I don't care. Jaarsi namni guddaan yaa'u akaakayyuu kiyyallee ta'uu danda'a abbaa kiyyallee ta'uu danda'a isinii galee namni guddaan akkasii bahee Jawaar Oromoo miti duuba isaa qoradhaa maal maal jedhee akkas haasa'a. Jawar Oromooyyuu manzelle jettanii Oromoo miti jettanii waa baay'ee haasa'aa turan. Garuu nama guddaa akkanaa jechuun dheengadda Zaaraan gaafa isa xuqtu jaarsa kana hin tuqin nama guddaadha dhisi ija buutaa jedheenii tureyyuu an amma ija isaa irra bu'uu barbaada isinii galee namicha san jechuudha. Nama guddaa ta'e nama waan gaarii ijoollee gorsuu qabu malee nama waan gaarii nu barsiisuu qabu malee namni guddaan afaan qabrii jiru qabrii kee eeggatu akkami kijibaa rabbi dhugaa isiniin jedha namni afaan qabrii eeggatu akkami sobaa nama guddaadha namichaan kun nama isarraa iyyuu nu barumsa barannu yoo isin namni gugurdaan baatanii kijibdan ijoolleen hoo maal haa taatu rabbi dhugaa isiniin jedha ijoolleen ganaa lafaa dhuftu maal haa taatu kijibuma keessa fudhattee haa guddattu. Ijoolleen daa'imman amma lafaa dhuftu tawaa Oromoo barataartu hoo isin kijibdan bar barumsa isin nu kijibdan kan isinirraa fudhannee haa guddannu. Mee kijiba Jawaar an nama Jawaariin tuqu ila aslan jechuu rabbii akkadhe nama Jawaariin maaliif usu bakka namnummaan ani jaaladhu eeyyuu Jawaariin hoo tuqe hin fedhu isinii galee namicha sanii wal lola malee an nama Jawaariin tuqu jechuu diina kiyya haa waan fedhe ta'u. Barbaadu Amaarallee haa ta'u, barbaadu Pheenxeellee haa ta'u, barbaadu Musliimallee haa ta'u, barbaadu Kiristaan waanuma fedheyyuu haa ta'u Jawaar jechuudha. Warra Jawaariin tuqaa jirtan ani isin hin barbaadu. Isinillee maal isinin jedha isin arrabsu. Keessattuu dammoo jaarsa nama guddaa san isaa biraan naa ga'a viidiyoo kiyya wallaahi sheer godhaati jaarsicha san biraan naa ga'a rabbiifu ani iddoo sheer godhaati nama jaarsa nama guddaa san biraan naa ga'a maaliif seetan nama guddaa akkasii ummata gugurdaa ummata gugurdaa kamiinuu jechuu ka baatanii kijibdan tokko gurraachi tokko fa'a hin kijibee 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 ani laaluu iyyuu liifii isaa dhugaa dubbachuuf jechuudha namni gugurdaan isin baatanii yoo nu kijibdan ijoolleen hoo boru maal ta'an ijoolleen boru maal ta'an boru jarrillee baatee kijibdee jechuudha yaa'u maaliin hattuun maaluma abbaati jedhanii kunoo bakka nullee ijoollee teessanii ganaa lafaa ol dhufaarra Hoo isin kijiba nu barsiistan, yoo isin dhara haasoftan, yoo isin dubbii dhugaa haasofne boru nullee baanee kijibnaa jechuudha. Mee amma isin nama gudda wallaahi namnu feesbuukii irra isin arrabsuu miti deebii yoo ani isinii kennuuf hin saalfadha. Isinii galee saalfataa isinii deebisaara garuu deebii kana maaliif hin sobaattan Jawaar Oromoo miti jechuu hin dandeettu ati. Indee Jawaar Oromoo erga hin taane maal ta'uufi erga Jawaar Oromoo hin taane anuu Oromoo miti. Hoo Jawaar Oromoo hin taane anillee Oromoo miti dhugaa isiniin jedhaan. Hin kijibduudha jechuudha. Anuu Oromoo miti erga Jawaar Oromoo hin taane. Jawaari Oromoof jedhee miidhama meeqaan meeqa keessa seenee arrabamee, gaafa takka inni ani Amaara jedhe moo, ani Tigiree jedhe moo, ani Silxee jedhe moo, ani Manzee? Jawaar wanti deemuun gizee maraa jechuun Oromoo jedhee deema malee isaa an saba biraa jedhu gaafa takka dhageenyee illee hin beeknu. Sanyii isaallee warra beeknu, warra naannoo isaallee warra dhageenyu, obboleeyyee isaarraallee yoo dhageenyu, isa Oromoo Oromooma ta'uu isaatiin beekna. Isinoo warri kijibdan, keessattuu namicha guddaa san, wallaahi laaziim ishii gaggalabaxami. Aboo, hin sobin baatee, ati nama guddaadha. Rabbii fu'aan namaayyuu arrabsu arrabsuu iyyuu hin beeku jedha. Dhugaa dhugaa nama arrabsuu hin beeku jedha. Mee namichaan guddaan sun maal jedhee bahee, nama waan irraa baran, nama dheengadda Zaaraa himata, intala Arsii Lixaa maal maal jedhee himata. Zaara takkitti si arrabse malee intala Arsii Lixaatti si arrabse? Intala Arsii Lixaa itti Arsii Lixaallee wali qabdee na arrabsi. Hoo na arrabsuu barbaaddanii laana takkitti na arrabsa malee ati maqaa Arsiitiin nama na arrabsina tokkoffaa jechuudha. Gen jaarsi sun jaarsa kijibaadha. Rabbiifu waan Jawaarii irra jechuudha. Jecha Jawaariin inni jedhe share godheera, viidiyoo isaa gad deebi'aa dhageeffadha. Jaarsa sobaadha. Jawaar Oromoodha. Jawaar Oromoo miti jedhee, Jawaar eega Oromoo hin taane atillee Oromoo miti ishii. Jaarsa sana maqaan keeyyuu si dha'uun maqaa isaayyuu hin beeku ani. Dheengadda intala tiyya kiyaarii kenne jedhee kiyaariin irra muudii qabate itti Zaara ee dhugaadha, muudii qabate meeqa kenneef? Kennuufii miti, kiyaarii bilbilee walii haasa'ee hin jiru jaarsi kun. Dhugaa Rabbi nu haa dubbachiisu. Muudii qabataa Rabbiif anuu ofii kiyya kiyaariin kenna oo barbaaddana. Ganaa inni akkas jedhu miti, yoo barbaade anuu iyyuu itti heerumaa, intala tee caalaa bareedaa na laalime. Ooyi maammaati. Wallaahi dhugaa isiniin jedhaa. Kanaafuu jaarsi nama guddaa, nama guddaa irraa kijiba hin eegnu, soba hin eegnu, nama guddaa akkasiisan bahee. Jaafar sifaa share godheeraami, Jaafarii kana faa share godheera, illee Jaafariin jalaa share godhe. Namni guddaa sun bahee Jawaar Oromoo miti jedha. Jaafarillee har'a maammee maammeen warra siinqoo mandooti gallaan lolaa turtee. Jaafar, ati zarummaa qabda beektaa? Warra Jimmaa, Jimma, Jimma, Jimma bichaa jettaa. Dheengaddi Jaafarii kana jechuudha itti maqaa sirba mara sirbee jechuun jibba Arsii akka qabu ani achirra isa arge. Mucaa kana sirba mara sirbee, sirba Arsii sirbine dhugaan dubbanne, wallaahi haa dhugaa malee dhara dubbadhu. Sirba mara sirbee jechuudha Jaafariin kun, sirba warra Arsii sirbe dhugaamii, wallaahi jibbaa qaba argitanii. Innillee maammee maammeen illee mee yoo Arsii ta'e mee maaltu sin ga'e? Mee siin qomandoo ta'e mee mee maaltu sin rakkise? Haa ta'u, wallaahi kanarraa taaftee immoo warra Jawaarii arrabsitana, warra Jawaariin wanna jedhaa jirtana. Jawaariin namni tuqe namaana tuqeedha. An Jawaariin irratti hin callisu, qarallee callisee hin beeku jedha. Jawaariin an nama ufii kiyyaallee tuquun barbaadu, nama isa tuqullee ooman jaalanne iyyuu jechuudha. Oma Jawaariillee jaalala isaallee hin qabaanne, tuquun illee fedhu, namni illee akka tuquun hin fedhu jechuudha. Osoo ta'eeyyuu jechuudha. An garuu jaalala isaan qaba. Akka ilma Oromoo tokkotti nan jaalladha. Nan kabajaa. Hayyuudha. Oromoo ka bilisoomse isaa. Jaarsi tortoraan afaan qabrii jiru hadha bahee waan barbaaddan Rabbiif akka barbaaddanii fudhadha. Jaarsi tortoraa afaan qabrii jiru ammallee isin himaa. Ka du'a ofii eeggatu dhugaa nutti dhugaa du'ee nama boru qabriin na eeggate jedhee namni du'uu barbaadu jechuudha. Muxaan waallee ta'eera yoo ta'e shikkoo shikkoo sheeka isiniin ta'a. Sheeka isiniin ta'a gisee tokko tokko illee namni du'uu ga'e, namni afaan qabrii jiru dharan dubbatu isinii galee. Amma inni sila wallaahi kara ibaadaa deebi'ee, kara salaata ofii musliimallee na fakkaate, kara salaataa deebi'ee, salaata Rabbii isaa kadhatee, ijoollee dammoo waan Rabbii himaa, du'aayii ijoollee godha jennaan bahee kijiba nutti hima. Oh my God, Jawaaraati Oromoo miti jettee fi Oromoon Jawaar Oromoo miti jechuu hin dandeettu si galee, si tokkicha jedhe. Garuu nama guddaa akkanaa kana jechuudha. Yoo daftee deebiin deebisnee fi borullee waan biraa qabatee waan dhufee kijibuuf, har'a daddafee an deebii deebiseef jechuudha. Abbaan barbaadde waan barbaadde haasa'e, dhimma mataa kan keetiiti. Garuu namni gugurdaa, namni isa beektan, hayyuu ka jettan Uummanni akkasii qabadha jaarsa kana jechuudha. Wallaa dhugaa isiniin jedhaara. Dheengadda Zaaraa daa'uma argitee jaarsi muudii nurra qabate. Daa'ii Zaaraa ija buutee jedhee rabbi. Anumatu san xunne gaafa sanuu. Ija buutee jaarsa kana akkana jedhi jennaan bahee liivii irratti Zaaraa intala Arsii lixaa jedhee waama himataa ture. Waan akkasiiti. Maal isiniin jechuu barbaada waan biraa. Rabbi isin haa qajeelchu. Ani qajeelee jira wallaahi. An dharra dubbadhu garuu dubbima dhugaa dubbadhe isinii galee. Jawaar Oromoo miti. Akkamitti Jawaarii Oromoo miti jettammee usuma jettanillee usuma jettanillee abbaa biraatiin usuu Fatiyaa Oromoo miti jettanii isinirraa tola isinii galee wallaahi. Fatiyaa Oromoo miti usu jettanii isinirraa tola. Jawaar uummata bilisoomsee hadha afaan afaan banattee feesbuukii kanarrattu waa'ee Oromoo akka dubbattu nama si godhe Jawaar Muhammadiita. Kanaafuu nama Jawaar Muhammadii arrabsitan warra Jawaar Muhammadiitti afaan bantan rabbi isin haa qajeelchu wallaahi laazim dhugaa isiniin jedha. Dhara dhara dhararra hin kaa'inaa. Jawaar aslan uummata akkas akkasii ilaalu jaarsi kun dura ani garaa na nyaataa iyyuu wallaahi qara jechuudha. Qabsoo keessa akkana ta'ee shaneen maal nu goote maali maali hin sobaada. Qaraayyuu adaa sobumaa shanee homaa mallee himaa beektaa maqaa shanee tunillee akkuma maqaa fatiyaa nama mi'aawu shamarranii maqaan fatiyaa dhiirri fotoo kiyya warra kaatu fa'aa homaa maree fatiyaa itti mi'aawa isinii galee akkuma isaan maqaa shanee illee waan mi'aawuuf shanee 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 jedhee bahee jalqaba amma immoo deemee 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 abiyyi abiyyi jedhee jawaar jawaar jedhee ba'aa jira. Gaarii miti wanna pirezidaanti Maammee Maammee illee baga Arsii taatee baga ilmasii qoomandoo taatee bakka anitti isin heeruma pirezidaanti Maammee Maammee ofii garuu jaarti qabana fakkaata. Dhugumaan bakka asiin qoomandoo goonaa. Warri gubattan dammoo guggubadha. Ibiddi isinirraa naa qabatu. Ilma siin qoomandooti. Siin qoomandollee ilmaan Oromooti. Kanaafuu warra aartanii gubattan umaama jechuudha. Ammallee ibiddi isinirraa naa qaqqabatu. Rabbi isin haa qajeelchu taachirraa hafte. Kanaafuu maal isiniin jedhaayyuu amma waan jedhu Jaafar wannaadha invite hin ergu silkiin kiyya. Invite hin galchu kanaafuu invite seenuu hin dandeettu. Kanarraan kaafee chaw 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 nagaan oolaa. Immoo isin haa kolfisiisu xiqqoo mee maalirraa isin kolfisi warra wannaa maa inni maqaa isaa warra tokko nutti taphataara jettanii amma feesbuukii irratti ijoollee akka diraamaa umaama gootee interview umaama jettee yuutuubii qabanii garuu waa isinii himu keessa jechuudha. Yuutuubii Oromoo subscribe godhaafi. Ka Amaaraayyuu irra deemtanii subscribe gootanii ani hin qabu wallaahi ayyuutuu hin qabu maqaa kiyyaan garuu nama baay'ee banateera ani hin qabu qabaachuu illee hin barbaadu isinii galee banachuu illee fedhallee hin qaburraa yuutuubii Oromoo mara isaayyuu jechuudha. Subscribe jedhanii haga isaa isin kadhachuu dhiisaati isin ofii keessan hidhaxxanii diimtuu san hoo xuxxa shabakaa taanaan ka Arabaa daataa illee yoo taate rakkoo hin qabu gizee takka takka ilaalta ka Amaaraatu jala gallee diraamaa ilaalaa oollaami.